Obboleettiin isin amma asirratti argaa jirtanillee duutee jirti jedhamee biiroon Saudi Arabiyaa gara biiroo Finfinneetti dawwalee maatii isheetti akka himamu itti himameetiin jira jechuudha. Intalli keessan duutee jirti jedhame. Mucayyoon kun kan isheen deemte eengadda. Otoo ji'a sadii ji'a afur hin fixiin akka Saudi Arabiyaa deemteen lubbuun ishee darbeetiin jira jechuudha. Sababii lubbuu isheetiin darbeef immoo isinitti hima maqaan obboleettii kanaas jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota kiyyaa. Yeroo baay'ee jechuudha waa'een Saudi Arabiyaa kun baay'ee aarsaa obboleewwan keenya kaffashiisaa jira jechuudha. Adaraa kanan isiniin jedhu ijoolleen Saudi Arabiyaa jirtan ammaan kaasaa of qopheessa. Egaa akkuma beekamu maqaan obboleettii kanaa Obsee Baqqalaa jedhamti jechuudha. Akkasumas immoo bakki dhaloota ishee yookiin immoo bakki isheen itti dhalatte Shawwaalixaa jechuudha. Dhalattuu Shawwaalixaa godina Ilfataa jechuudha. Egaa obboleettiin kun kan isheen deemte jechuudha. Reefu ji'a lama fixi erga Saudi Arabiyaa deemteeti jechuudha. Ji'a lamaan kana keessatti mana madaamii akkuma galteen biiroon akkuma mana madaamii kallattiin ishee gashee hojii ishee eegalteen hojii hin dandeessu jennaan hojiin itti ulfaataa jedhanii gara biirootti deebisan jechuudha. Gaafa gara biirootti deebisan guyyaa muraasa biirootti deebi'uu ishee maatii isheetti dawwaltee himte jechuudha. Hojiin natti ulfaate jettee biirootti na deebisanii jiru amma biiroon jira jette jechuudha. Gaafa hojiin natti ulfaate jettu madaamiin gara biirootti deebiste. Ishiin kun immoo fuutee yeroo biirootti deebitu maatii isheetti akka biiroo jirtu itti himtee jechuudha. Akkuma itti himteen amma kallattii maanii hojiitti ambiraatti deebite ambiraatti hin deebine bakka takka anjirree isaa otoo hin bariin ammoo maatii isheetti immoo intalli keessan duuteetti jedhaniitiin maatii isheetti dawwalanii himanii jechuudha. Intalli kun maaliif duute eenyu ajjeese ji'a lama gidduutti maaltu ajjeese ukkuba akka qabdu hin himanne maal akka taate hin himanne eessatti akka deebite lubbuun ishee darbellee hin himamne jechuudha. Innaa adaraa waaqayyo waan ani isinin gorsaa jiru obboleewwan kiyya biyya Saudi Arabiyaa jirtan keessaafuu jechuudha. Biyya Saudi Arabiyaa keessa ani hin beeku seexanatu ka'ee dhiiga ijoollee keenyaa dhugaa jira ta'eeti. Akkasumas immoo namatu immoo dhiiga ijoollee keenyaa akkasitti gurgurate gatii qaalii iddootti gurguratu argate ta'eeti hin beeku jechuudha. Adaraa keessan biirootti hin baqatinaan lubbuun keessan abahu malee biiroo irraa dhuftanitti yoo hojii dadhabdan hojii dadhabe jettanii biiroo dhuftanitti hin baqatina. Ji'a sadii sejjedhaa ji'a lama sejjedhaa waggaa sadii sejjedhaa waggaa meeqayyoo jedhaa rakkinni tokko isin irra ga'ee gara biirootti madaamii wajjinis walitti buutanii yoo taatan hojiidhaanis dadhabdanii yoo taatan yoo isinin gashinu biyya keessanitti isinin jedhanis waan fe'eyyuu yoo ta'u jechuudha. Gadi ba'aatii harka namaatti of kennadha. Tokko carraa guddaa isin qabdan bilbila qabdu taanaan jechuudha. Bilbila mataa keessanii fayyadamaa jirtu yoo ta'e bilbila madaamii keessanii beektu yoo ta'e tokkoffaa bilbila madaamii keessanii fuudhaa hiriyaa jaallachanitti kennadha. Otoo manichaa hin ba'iin. Lammaffaa lookeeshinii bakka mana jirtan sana yookiin immoo bakka itti baduuf kaatan sana lookeeshinii keessan yoo illee waayifaayi dhabdan yookiin immoo yoo waan fe'iyyuu ta'e jechuudha. Dura erga rakkoon isinirra ga'ee otoo hin taane namni kamiyyuu otoo akka dhaqxanii biyya Saudii geessan biyya kamuu yoo deemtan akka dhaqxaniin bakka jirtan sana lookeeshina keessan sheer godhaa nama harka kaawwadhaa. Waatsaappii dirqama gadi buufadhaa. Imoon isin jalaa balleessuu danda'a. Liinkii sana banee lookeeshinii irra isin galchuu dhiisuu danda'a waan ta'eef waatsaappii hiriyaa qabdan waliin wal mari'adhaa. Waatsaappii appilikeeshinii waatsaappii gadi buufadhaati waliif ergaa achi jalatti. Abelu akkas taate gaafa jedhan lookeeshinii kee iddoo ati jirtu sana ni baafamu. Yoo ati tasa badde yookiin yoo ati tasa duute madaamiin kee gaafatamuu ni dandeessa jechuudha. Maaliif mana ati jirtu sana dirqama seeraan himamee karaa barbaadameen intalli kun mana kana keessa jirti jedhama jechuudha. Lookeeshinii kee sheer gootee nama harka kaawwachuu qabda yookiin maatii kee harka kaawwachuu qabda yookiin hiriyaa amantu hiriyaa jaallattutti nama lama sadiitti tokko harkaa yoo bade namni tokko yoo bilbila isaarraa waatsaappii isaa rimuuf yoo gadhe nama biraa harkaa dhabuu hin dandeessa yookiin maatii keessanitti illee
himadha waatsaappii waan jedhamu gadi naa buufadha jedhaati waatsaappii keessan ergadha. Akkamitti akka waatsaappii sheer godhan yookiin lookeeshinii sheer godhan immoo yuutuubii irra galaati akkaataa itti lookeeshin sheer godhan yoo jettan kamirraas ni baasuu danda'a. Barumsisaa miliyoona meeqa nama meeqatu barsiisuu danda'a jechuudha. Lookeeshinii keessan namoonni irra caalaatti kan beektan baay'een keessan jiru. Akka tasaa ijoolleen haaraa deemtan yoo ta'e akkaataa itti sheer godhan lookeeshin yoo jette barumsisaa dardaramee sii dhufaa jechuudha. Inni biraan lakkoofsa mana ati hojjettu jechuudha. Madaamii keessa haa ta'u lakkoofsi mana lookeeshinii wajjin sheer ta'a lakkoo hin qabu jechuudha. Lakkoofsa madaamii keessa haa ta'u lakkoofsa ijoollee ishees haa ta'u lakkoofsa aayila yookiin immoo firoota isaaniis haa ta'u sobiituma akka waan isaanii faayidaa wayii buusu wayiitti lakkoofsa isaanii qabachuu yaale jechuudha. Lakkoofsa isaanii qabadhaati kun lakkoofsa madaamii kooti naa qabadhu kun lakkoofsa kafiila kooti naa qabadhu jettanii namatti laatachuu qabdu jechuudha. Inni biraa yoo dadhabdan mana madaamii keessatti rakkoon yoo isinitti dhufe madaamii wajjin walitti bu'insa tokko gootanii yoo biiroo isin geessite gorsaa deebisaa. Yoo isin gonkumaa gorsamtanii hin deebi'inaa jechuudha. Gorsamtanii abadan hin deebi'ina. Maaliif jennaan nama tokko faana erga gaafa walitti buuteeti jara sanatti akka mana sanatti lammata hin deebine of eeggannoo guddaa gaafa deebitan ugumatti nane jedha jettanii tasa iyyaadina of aarsaa of gochuuf yoo deebitan irraa kan hafe jarri sun abadeen si hojjechiifachuuf sin deebisan jechuudha. Jara wajjin walii galanii jarri keenyi akkuma beektan isin gurguratu. Sinii galee maallaqa xiqqoo yoo argatan isaan isin gurguratu. Warri biiroo sin gurguratu. Rakkoo tokkoon qaban isaan. Maaliif kan har'a itti garaa isaanii guuttatan bicha argannaan kalas. Har'a beenzila isaanii itti guuttatanii ittiin ijoollee keenya daldalan argannaan kalas isinii dhumate jechuudha. Kanaafuu yoo dandeessan ijoollee beektanitti lookeeshinii keessan kennadhaa bada. Yoo baddanoo hin qabamtu. Yoo qabamtanoo hin hidhamtu. Yoo hidhamtan yakka takka hin godhiin ashaaraan kee hin fuudhamaa. Ati yakka tokko hin godhiin malee hidhamtee gaafa mootummaan ijoolleef dhiifama hundumaa godhe wajjin galtaati. Waan taatu hin qabdu. Hin beelofta, hin rakkattaa, hin dadhabda achi keessatti chaalenjii mana hidhaatu jira. Hin hidhamtaa qaama kee guutuun gara biyya abbaa keetti galta. Waaqni nagaan si gashee jennaan jechuudha. Kanaafuu mana hidhaan sodaatina. Baay'een keessan mana hidhaan sodaatina. Kan isin sodaachuu qabdan biiroo sodaachuu qabdu jechuudha. Biiroon isin gurgurata. Manni hidhaa isin hin gurguru. Takka aqxanii seeratti of laata. Goommoo akka tasaa poolisiin karaa irratti isin qabe jechuudha. Biiroo nageessin jedhin. Biiroo kee beekta hin beeku ani biiroo koo jira. Hin beeku biiroo. Hin beeku tasuma biiroo hin beeku ani jedha. Eessaa dhufte meedirii hin beeku jedhi. Geesse eessa si geessa dirqama geesse mana hidhaa si galcha. Innu jechuudha. Mana hidhaa qixaa hin si gaafatu maal gootee baddee kana waan gootee baddee itti madhu. Nama sanitarii arganii si waamuu danda'u si barbaaduu danda'u. Waan gootee badii hin balleessina mana namaa keessa. Badii hin balleessina. Gaafa mana namaa galtan gaafa biyya ormaa ofitti amanaa of amansiisaa biyyaa ba'a. Achi qixanii badii tokko hin raawwatina. Hanga badii tokko hin raawwannetti yoo sittafe maaltu sittafa birrii qofatu sittafa jechuudha. Ati maatii keef qaaliidha. Ati maatii keef birriidha. Ati maatii keef warqiidha jechuudha. Kanaafuu ati fayyaa kee miila fayyaa qaama fayyaa gaafa biyya abbaa keetti deebite ati bor nama hojjete iddoo biraa deem biyya arabaa biyya tokko miti. Iddoo barbaadde deemte hojjechuu dandeessa carraa qabdu. Ammoo biyya arabaa keessa qofa otoo hin taane hojii mataa keetii biyya keessatti carraa qabda. Ejjette namni fayyaa qabu yoomiyyuu agabuun bulu jechuudha. Nyaatee bula dhugee bula jechuudha. Kanaaf haadha kee abbaa kee hin boosisiin maatii kee hin boosisiin. Maatiin har'aas bahanii reefanaa gasheechuun waan qalbii isinitti hin fakkaatiin. Obboleettiin kun obboleettii ol adeemtu obboleettii xiqqoo obboleettii nama nyaatee hin quufne nama deemee hin quufne nama hojjetee hin quufne nama maatiin isaallee ilaalee hin quufne jechuudha. Nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Bor abdii guddaatu ishee irra jira ture. Obboleettii kanarraa
Maatiitu abdii guddaa irraa qaba ture. Isheenis nama guddadhe iddoo akkasiin ga'a jettee yaaddu turte. Garuu har'a lubbuu ishee dhabdee jirti jechuudha. Maatiin ishees ishee dhabanii jiru. Kanaaf adaraa keessan isiniin jedha of eeggannoo obboleewwan keenya gochuu qabdan isa kana isiniin jedha. Yaadaa fi dogoggora jiru immoo dhiifama naa godha. Obboleetti kanaaf sagalee ta'aa fi yoo isheellee dhaban reeffa isheetillee akka gara biyyaa gashatan jechuudha. Yoo ture yoo namni yaaddatu dhibee akkuma ishee eengaddaa sana fuudhan achitti jalaa awwaaluu danda'u. Haati bo'aa afti jechuudha. Sagalee ta'aa fi karaa dandeessanii hanga dandeessaniin waan qabdaniin bira dhaabbadhaa obboleettii kana akka gara maatii isheetti galtu mucaa jechuudha. Nama kamuu nama mararaa dhugaa dubbachuuf taanaan adaraa keessan dhiifama yoo dogoggoree jiraadhe isiniin jedha. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan walitti deebina nagaan naa tura.